Gabartichi kiyya akkana shuufkaan irraa ka'u bara isa bira yogguu gatta'e kunoo waan biroo fakkaata. Akkasitti Umar waan akka saabuna wayiitti kannee, huccuu wayiillee itti kannee, mee qaama dhiqadhu itti koottu, achi oofee qaama dhiqachiisee huccuutti kaa'ee haxira gartee itti godhee, san booda mee hooggattaa'i je'eeni, akkasin mee jaartii tantee tana harkarra kaayii je'een. Akkana harkarra kaa'e, fadeyikat. Fadeyikat, ni kofaltee je. Oggu kana jaartii tantee fudhadhuu ka'ii deemi, dhalaan tun je. Akka ifii ta'uu fedhan jaarsilleen ta'uufii fedhaniifi ifii ni tottolfatanii, akka ifii tottolfatan sanii jaarsilleen tolfachuufi fedhanii je Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu. Watakka firdii isaan jidduutti hin goone. Qaallicha urgeessee fiituma tolchee, ka'ii fudhadhuu deemi jaartii tantee tana massanqaqiyaa if eeggadhu mooti jee. Eh? Haaya, ka tartiiba kanallee hin beeknee jira kaa isin keessa. Bara amantaan Islaamaa darsataa haa deemaan jettu. Carqaa haa deemaan jettu. Shurufkaa haa deemaan jettu. Dirree isheen Hussein geessan dhaqaniiti warri amantaa teenya arrabsuu barbaadu kaa. Dirree ishee Hussein warra gartee gorora ifirra yaasu, warra jimaa ifirra yaasu, warra gartee huccuu xurii hin dhiqanne kaa, warra gartee guduruu kana kaa, warra gartee ishee Huseenuma taa'ee faarsu kaa. Salaaman naaji inileen jabaalee sanii warra ju'u kaa. Salaam alaikum Huseeniyya, salaam alaikum abbaa kiyya warra ju'u san kaa. Kaasanii amantaan Islaamaa diish TV dhatti fidanii kaayanii kaa CD jettanii immoo maal jettanii kaasee itti kaayan san CD fidanii keessa kaayanii, amantaan Islaamaa kun hookkanan nama ajeessiti, nama shurufkeessiti, huccuullee darsa nama gooti, rifeensallee kana nama gooti, amantaa Islaamaaf irraa eegaa afaan namaan jaan. Beenxeen faan. Kanaaf akka akkas hin taane yaa ganda keenya. Amantaa teenya tana qabannee jabeeffannee itti dalaguun qabnu. Shari'aa tana ittiin dalaynu. Hadiisaa Quraana jala hin deemnu. Laa waan hin jeetan. Warri mataa guudureeffatu kunis. Warri gartee mataa guggudureeffatuus. Warri gartee qeensa irraa gartee cirrees. Qeensi kuni mee warri saayinsiidha ganaadhatti dhaqaba. Qeensa maa ciradhaa je'ee. Tokko kana. Arma jala xuriitiitu arma jala gala. Takkaa dhibdee waan biroo waan fiduu qaba qeensi. Rifeensa funyaan jalaa kana ilkee irratti roorroo inni fiduutiitu jira, rifeensa funyaan jalaa anfarroo. Kunoo areenninoo areenni guntuta dhiiraati. Yoo harma dhiiraati. Dhala harma irraa murtu gartee aboo agartee, areeda jechuun ziinatu rijaal, ziinaa dhiiraati. Akka dhalaan harmi ziinaa isaanii ta'etti kana. Rifeensi funyaan jalaa anfarroo ilkee irra roorroo fida. Takkaa'u amantaa nama biroo kana dhiisee areeda ofirraa fida. Rifeensa naannoo qaama hormaataa jiru. Ka namni hundinuu takkaa magaalatti hin ciratiin. Ka ganaallee cirachuu hin ta'e. Nin sobe moo akkana? Wallee magaalaan tun isin achi reeytanii cirachuu jirta. Inni saniisi dhiiraa fi dhala hin jennu, roorroo bishaan hormaataa irra fida. Haddiin isaa, daangaan isaa hangam? Hangitti rifeensa bobaa irraa deemsisa. Rifeensa funyaan jalaa irraa deemsisa. Qeensa irraa deemsisa. Rifeensa naannoo qaama hormaataa jiru irraa itti deemsisa. Wasanni isaa hangam yennaan, ka achii ol yoo dabarsan diliin nama akka dabamtu guyyaa 40. Guyyaa 40 namni rifeensa funyaan jalaa, habobaa, qeensa, waa qottee, rifeensa naannoo qaama hormaataa namni bultii 40 dabarse diliitutti katabama guyyaa san booda. Achiin duratti akkuma feete irraa haajuu dandeessa, deemsisuu dandeessa. Akka nama amantaa biroo. Nyalee tanatti qeensa lakkisuu fa'a. Kolkolo. Sa tartiibuma akkam qabda yaa akii? Nama qeensa nyalee tanatti dhiisuu jira. Ka zeeta keessa kaayee jabeessuu jira. Foon kamiin cirachuu deema? Able dhabdee hanga kana akkasitti gartee fi guddifte. Akkuma ibaluuttiin deemaa tana firraa lakkisaa. Akkuma ibaluuttiin deema jechuu tana firraa dhiisaa. Akka hadiisaa Quraanaattiin deemaa ja'a. Mucaa tokko kan rifeensi isaa tartiiba hin qabne argeeti as yaamee akka ati itti deemtu kana sheeyxaanaatti deema jeen ka rifeensa guduruu tokko. Amma guyyaa tokko mucaa rifeensa mataa kana jala firraa fixee gubbaa kanaan gosorooti arge gaafasuma wani jetti gosoroon tuni. Ta amma kaa faashiina taate tun. As yaameeti mucaa rifeensa kana takka guutuu akkasitti dhiifadhu waafa godhadhu jeen. Taaloo jettanii moo maal jettanii qeeyroodha? Ahaa edaa qeeyroon guduru akkana guddisuu san taaloon san maal? Ta ummanni keenya duratti akkasi filanii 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 dhadhaa cillim itti godhanii deeman san kaa filaa mukaa akkasitti itti gassooganii. Ofareedha. Ee takka akkas godhu. San gaafa shaggooyyee adda bara. Ta ammaa tunoo ammaas ka jiruu sunuma jiru. Takka namni akkasuma rifeensa dhiifatee guddifatee tolfatee deemu. Ka salaatan salaanne rifeensa naannoo dhawatee deema. Hawoo maal rifeensa kana tolfadhu kaa sunnaadhaa bar sheekha jedha. Sunnaadhaa bar kofoo irra deemu jira immoo. Hudduun gamni duubaa qulqullaadha immoo. Salaatan salaatu immoo aha edaa salaata dhiisuu sunna, edaa kofoo irra deemuu sunna, edaa gama duubaa kana kaarruu mul'isanii deemuu sunna. Amma osoo duuba sani an nama boodaanii salaataa bee imaamaa mi'ani. Allahu akbar jee nama yogguu jilba qabate kaarruun gama duubaa kun akkana mul'atuu jira. Ka kutaattiin salaatu jiruu jira. Kofoon irratti teessu kaa. Maaliif inni shamizuma kana wayyaa maan bitan? Kanaaf yaa ganda kee, yaa magaalaa tee, shari'aa tana if goggodha osoo hin ta'in itti maxxanaa ilaa as. Hadiisaa Quraana maxxanaa itti. Namni lamaan wal qaanfatee jaa ilmoon irraan dhalchiifne jaa. Gaafa intala takka fuutu mana ulaa waliin cufattan Isiin huccuu baafachuu deemnaan miyyoo qaanfadhu huccuu deeffadhu jetteen. Miyyoo qaanfadhu huccuu hin deemne ati qaanfattu. Inni ni irraa baasuu deemnaan boo qaanfadhu huccuu deeffadhu haa jetteen isiiniin. Jarri kun ilmoo walirraa ni dhalchani. Kunis achi bula, tunis achi bula, amanni gee dhalchanii osuma akkana walillee hin tuqin. Eh? Dhalchanii hin jedhe. Isinii lachuma teessanii Shee Ammoo Watar qaba. Shee Musaa Zuwaraa qaba. Shee Adam Jarjaroo qaba. Akka kiyya kanallee tuma dhayo haaya. Kana qaba. Jaanii tuma taa'u. Ka ifii diin hin dalay. Kitaaba keessa isin sheekotii namni kun waan akkanaa dalagaa bakka ittiin jettu hin jiru. Salaatul layliin walumaan nu kakkannan. Soomanni sunnaatiif, salaanni sunnaatiif, sadaqachuunis walumaan nu gakkanna. Silaa akkuma masjiida kana waan khayriidhaa yogguunii fi sadaqaa masjiida kana jaaruu hogguun dubbachuu barbaadu silaa kiisha kiyyaa dura ol baasee kunoo 100,000 kanne jee ilmoota nama tarrabsuun qaba silaa tarreessuun qaba silaa. Ani egaa nama duraan oola kunooyi, darasaa duraan ta'a oola, warrummaan sa'aa 24 maallaqa wali qabu jiru kun ka hogguu waan sadaqaa dubbadhe yoo taatellee qarshii 100 ol baasee waaniin qabu. Amma yoon qarshii 100 ol baase, qarshii 200 ol baase, akka taajira sanirra tiyyaa fi kana fakkaattu guddoo ta'uu beeka. Akkamitti? Ani 50,000 qaba. Meeqaan maallaqa baasee kana? Kumaan kana. Inninoo maallaqa meeqa qaba? 5,000,000 qaba. Takkaa 10,000,000 qaba. Meeqa kanne? Qarshii 5,000 kana. 10,000 kana. Parsantittichi deebii isaa yoo tiyyarra guddoo hin ta'in. Yoo nama barate taate. Parsantii walii achi deebi'i shalagi yoo tiyyarra guddoo hin ta'in. Ka abbaa dhibbaatii irra guddaa. Ni sobe moo kan warra barate? Namni barate hin jiru. Tan gurra guddoo. Nama qarshii 100 kanneetii irra guddoo. Isa 10,000 kan irraa akkana waliin shalagachaa deemuudha gartee qaba. Kanaaf amantaan waan if goggoonuu miti, waan abbaan keenya Shee Aadam Tuulaa bakka kana dhufee isin ziyaaruudha gartee ture. Arra masjiida akkanaatiin dhaqa jee hogguu bakkattii kana isin ziyaaruu deemu dhagaya gurra kiyya kanaati. Isin bakkattuma san teeysanii arraas wooma isinii himanii hogguu kutan. Kan imaamaa fi sheekha magaalaa tana gartee jiru nu qaraasisa, ilmaan nu qaraasisa, ifiifiis ni qaraa. Imaamni maaliif imaama ta'e yoo inni gahee kana namaan baha? Sheekni biyyaa maaliif sheekha ta'e? Sheekni magaalaan tun sheekottiin irra hirmaattee qubsiifte. Sheekni guddaan ammoo nuti qabnu Sheekh Adam Carcarooti ka magaalaa. Kara kaaniin kunoo Sheekh Ahmad Toofiq, Sheekh Umar faadhaa jira, Sheekh Ahmad Ibraahim faadhaa jira. Sheekotii qabnu kana foon isaanii cirannee nyaannu ganda. Maal nyaanna malee irraa? Waan isaan beekan ijoollee teenya nuu barsiisuu qaban. Gara isaanii harka ol baasaa. Gara isaa harka ol baasaa gara isaa musaafirri. Gaddeebisa. Laa Rabbi sodaadhaa isin darasaa. Wallahi haqiiqaan isinii namni kun sheekha isin godhu jiraa mi darasa? Sheekha isin godhutti hin jirani? Dhayxaniituma hanguma baasxaan ta'u qofa, hanguma daabboo magaalaa fidan, hanguma iraanni ta'u, yaa ayyuhallaziina aamanu dafiidii dafiidii jee tokko tokkottiin isin beeka laa. Ka ijoollee tana gaqqabdanii haasaanaas fidanii harma kaayanii isin biru. Ijoollee tana harbii galsiiftanii, qabsiiftanii, baasisiiftanii, yoo hadiisaa Qur'aana ta'e bakkattiin tun nama dhibdii jala katabadhu jettaniini takkaa jala katabdaniifi ijoolleen tun armaa isin deemtullee wanni isaan qara'an isin fayyada. Namni akkana nasiyaa namaa yaadee deema. Ummi aabboo jaanii ganda qaari'aa kanaan ka Attahiyyaatu lillaahi wassalawaat hogguu Allaahu akbar je'an Allaahumma baa'id beeyni wajjahtu wajhiya lillazii fatar jayna jalaa jaanii jechisiisuu qaban qaari'aa ufii. Bakka irraa mamaa qabsiisu qaban. Arkaanni isliminnaa shan, laa ashhadu an laa ilaaha illallah hiikama isiitiin wajjiin, salaata, akkasitti gad buunee qabsiisuu qabna darasa. Akkanumatti if duraa baasee ji ji amata 3 harma taa'e mucaan quraana hin buufu. Eh? Kuniin biraa kute. Kuniin biraa kute. Kuniin biraa kute. Mucaan quraana illee gartee hin fedhu. Kanaaf wanni inni isinii dhaamu. Manguddooniis, shabaabniniis, shamarraniis, hawwaniis barnoota jabaadhaa. Wal qabadhaa. Wal quba qabaadhaa. Gargar hin bahinaa. Wal hin facaasinaa. Gosummaan hin deeminaa. Gandummaan hin deeminaa. Haqa walii eeggadhaa. Wal hin zallaminaa. Amaanaa abbaan keenya Sheeh Aadam Tuulaa faa nu dabarsan baradhaa waan ja'an san barachuu qabna. Aadaa hoo firraa lakkisuu qabna. Insha Allah du'aayi teenya Rabbi nu haa qeebalu. Gadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Warra waan dhagee fayyadame Rabbi isin haa godhu. Anallee ka ikhlaasa qabu Rabbi na haa godhu. Anallee ka ikhlaasa Rabbi na haa taasisu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Magaalaa teenyoon Rabbi nu haa furu. Magaalaa teenyoon Rabbi nu haa furu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Waan diinii diinagdee hin tolle dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kanu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kanu. Rizqii barakaa qabdu Rabbi nu bira haa kaa'u. Jaartii Rabbi nutti hin jallisin. Ilmaan nutti hin jallisin. Nullee jaartitti hin jallisin. Ollaallee nutti hin jallisin. Kiisha keenya gartee kiisha daarawaa Rabbi nu hin godhin. Baankii irraa nama maallaqa dhabu Rabbi nu hin godhin. Magaalaan teenya nu haa guddatu. Olomaa'ii wal haa jaallatu. Gandi hundi wal haa jaallatu. Darasaallee wal haa jaallatu. Jibbaa walii Rabbi nu keessa hin kaa'in. Guddaa Rabbi nurraa haa qabu. Guddaa Rabbi nurraa haa qabu. Yaaboo gandummaan deemuu Rabbi nu keessa hin kaa'in. Gosummaan deemuu Rabbi nu keessa hin kaa'in. Obbolummaa Islaamaa nama jabeessu Rabbi nu haa godhu. Obbolummaa Islaamaa nama jabeessu Rabbi nu haa godhu. Ulamaa'ilee teenya umrii Rabbi nu haa dheere. Ulamaa'ilee teenya umrii Rabbi nu haa dheere. Du'aayi teenya maqbul Rabbi nu haa taasisu. Namni rakkoo qabdan hundi rakkoo Rabbi isin haa baasu. Kan dhibdeen bakkattii kana dhuftan fayyaa Rabbi isin haa galu. Fayyaa Rabbi isin haa galu. Ilmoo dhabe ilmoo Rabbi haa kennu. Ilmoo dhabe ilmoo Rabbi haa kennu. Ka jaartii dhabe Rabbi haa kennu. Hunda keessan haajaa Rabbi isin haa baasu. Waa'ee teenya Rabbi nu haa geebamu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Rabbi. Jee aamiin. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.